Aappii kana buufachuudhaaf gaafa isin buufattan aappii kana erga WhatsApp keessatti isin ergee isin buufattanii booda gaafa isin banuudhaaf open jettan kana isin fidaa Googiliidhaan banattu moo Feesbuukidhaan banattu jedha. Googilii keessaniin banadhaa. Googilii keessaniin banadhaa. Maaliif yeroo bilbilli isin jalaa badallee bifa salphaan deeffachuu akka dandeessanitti loogoo in with Google kan jedhu kana kanatti buutu kana tuqxu. Askepti gootu. Askepti isin jedha. Askepti. Asitti choose an account dha. Kan asitti ani yaaddessaa jedheen banaa jira maqaa koo kana tuqxu. Kan Google fayyadamtan tuqxu jechuudha. Agree and share gootu. Agree and share. Sini banaa jira jechuudha. Search gochaa jira kunoo banaa jira. Obsaan eeggattu. Amma gaafa isin banamuuf jedhu kallattiin iddoo kana siffida. Completed personal date kan jedhu fuulduratti profaayilii kaawwattu suura kaawwattu kunoo iddoo kana profile kan jedhu jira. Profile kan jedhu kana gad tuqxu. Gad tuqxu. Iddoo kana gad tuqxu. Confirm isin jedha. Confirm gootu. Suura kaawwachuudhaaf haaraa gaafa ta'u akkana isin jedha. Suura filattaniit suura keessan keessaa suura tokko tuqxanii irra kaawwattu. Gaafa kana akka kanatti isin fida. Akka kanatti gaafa inni isin fidu suura akka kanatti isin fida. Draw gootaniit right kana tuqxu. Right tuqxu. Amma suurri taa'aa jira jechuudha. Profaayilii kanarraa suurri koo taa'eera. Maqaa keessan check godhattu. Maqaa keessan check godhattu. Maqaa kan keessan barreeffattu isinii asitti bara dhaloota keessanii sirreeffattu. Bara dhaloota keessanii sirreessitanii keessu. Bara dhaloota keessanii guyyaadhumaa check godhattanii kaawwattaniit dhumarratti confirm gootu. Confirm gootu. Biyya keessa jirtan guutuu taansanii Itoophiyaa keessa namoonni jirtan Itoophiyaa guutuu namoonni iddoo garaa jirtan immoo biyya keessa jirtan guutuu ani Itoophiyaa keessa waan hin jiruuf Itoophiyaa jedhee guuteera. Dogoggoruu kan hin qabne iddoo kanatti female or male genderii keessan guutuu dhiironni male kana tuqxu. Shamarran immoo female kan jedhu tuqxu. Male kan jedhu tuqa. Achi jalatti iddoo kanatti dogoggoruu kan hin qabne sirriitti of eeggachuu kan qabdan enter the inviter ID iddoon jedhu kun jirti. Iddoo kana irratti akkasiin barreeffama barreessitaniif waasin eeyyamaa maal barreessitu ID koo barreessitu. ID linkii ani ittiin isin erga gubbaa jiru barreessitu. Iddoo kana gaafa gadi tuqxan iddoo kana gadi tuqxu akkasiin barreessitanii isinii godhaa. ID'n koo 75 duwwaa 7 75 duwwaa 7 43 85 kana guutu kun ID kan koote jechuudha. Maaliif ID mataa keessanii qabaachuudhaaf ID nama sin affeere suni guutu. ID kanaan gaafa guuttan ID kana doon dogoggoriin 75 duwwaa 7 43 85 kun ID kooti. Dhumarratti submit gootu. Submit. Submit gootu. Amma gara banuutti geessaa jira jechuudha. Piroosesii isaa yookiin adeemsa isaa seeraan eegdanii guutuutu isinitti jiraata. Gaafa kana akka kanatti isinii fida. Gaafa kana isinii fiduu mallattoo X kana tuqxanii iddoo kana X jira. Geemota adda addaatu isinii dhufa. Kun geemotadha. Kan akka hin tuqne hin tuqinaa kana bira gad darbaa mallattoon X tokko jirti iddoo kana X kanatti bu'aa ofirraa cufaa. Confirm godhaa. Confirm godhaa yoo inni isinii fide. Amma akka kanatti aappiin keessan haaraa waan ta'eef using this well using this aappii kan jedhu kana tuqxanii ofirra dabarsitanii namoota akka kanatti live hojjetan isinii fida jechuudha. Amma banamee keessa galtaniitu jechuudha. Kallattiidhaan gara jalaa kana dhuftu. Waan tokko doon tuqiin kanatti osoo hin bu'inaa kanatti hin bu'inaa. Gara gajjallaa kanaa aayikinoota 5tu jiru. Wantoota gugurraachoftee jirtu kana gara harka bitaarraan kunoo iddoo kanaa gurraattiin tokko jirti. Ishii taansee 2 3
afur shan ishee shanaffaarra jirtu gara harka mirgaa jirtu shanaffaarra kunoo iddoon itti maraa jiru kana ishee dhuftanii tuqxu. Ishee kana dhuftanii tuqxu. Gaafa isin tuqxanii tuqxan akka kanatti isin fidaa ishee kanaan ayisee jettanii ofirra dabarsitu. Ayisee jettanii ofirra dabarsitu ammayyuu guutamee raawwanne jechuudha. Your profile currently 60% completed kan jedhu kun percentii 60 duwwaa guutan jechuusaadha. Ganaa sinafa jechuudha. Ganaa processii sinafa. Maaltu sinafa? Asuma jalatti kun profaayilii keessan jedhama. Kun profaayilii keessanii. Kun profaayilii keessanii. Amma profaayilii keessan kana jalatti waan lamatu sinafa. Inni tokko my agency kan jedhu kanaa fi auto kan jedhu kana jalatti waan guutan qabdu kana jalatti guuttu. My agency kan jedhu kana jalqaba tuqxu. My agency kan jedhu kana itti buutu. My agency kan jedhu itti buutu. Gaafa isin buutan isinii banaa my agency keessan amma duwwaadha waan ta'eef my agency qabdanii duwwaadha. Kanaaf maal gootu ID koo guuttu. Iddoo kanatti ID koo guuttu. ID koo guuttu 75 duwwaa 7 43 85 kunoo ID koo gaafa guuttan akka kanatti maqaa koo isinii fida. Gabbisaa Firaa'ol jedhee isinii fida. Gabbisaa Firaa'ol jedhee isinii fida maqaa koo. Place enter agentis kan jedhutti buutu. Confirm gootu. Gaafa kana congratulations isiniin jedhaa banattaniittu kunoo irra gararraa kana mallattoo jirtuun duubatti deebitu. Kan dogoggorree mallattoo ishii kanaan duubatti deebitu. Mallattoo irra gararraa jirtu kana tuqxanii duubatti deebitu.